Tanuu Banii Makhzuum irraa kan taate. Saraqat ni hatte jee duuba. Qaaluu ni je'aniin ummanni duuba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Eenyumaa ergaa Allah dubbisa mee eenyu rasuula nu dubbisa jeen duuba. Waa'ee isii kanaa keessatti jeen duuba. Hin jeenomne adu nam tokkolleenu isa dubbisuu irratti hin jeenomne jee duuba namuu akkasuma sodaateef irraa irraa use. Usaamaa ilma Zaydii sani dubbise jee duuba. Faqaala ni jee duuba. Baniin Israa'el jee duuba rasuulli. Kaana ni ta'an baniin Israa'el tuni. Hoggaanii fi hata isaan kana keessatti jee duuba. Kabajamaan namaa gurguddaan namaa hoggaanii fi hate. Isani lakkisan firraa itti dhiisan jee duuba. Waidaa saraqa fiihim haala isaan keessatteen hoggaanii fi hate jee duuba. Lallaafaan namaa gaa hoggaanii fi isaan keessatti haala teen hate jee duuba. Haddii kana gaa hojirra oolchina jedhanii qabanii harka irraa muran. Osoo nifi taate assaariqatu isiin waa hatte tuni Faaximaa silaa taatee jee duuba. Silaa niin mura harka siidhaatiin mura Faaximaa binti Muhammad tanallee silaa taate. وخص المثل مثل بفاطمة رضي الله تعالى عنها لأنها كانت أعز أهله وأن فاطمة دبتو في رجب دو آل ساتك Faaruu guddoo jira gaa duba Usaamaa kanaaf jee duuba ammaas sadarkaa qaba Rasuula biratti kanaaf gaa yoo isa taate malee jenee akkasitti isa san itti ergan jechuudha. Maal jette duuba? Anna nabiyya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allaha ni ta'e jee duuba yaakhudhu jechuun akkana isa kana gaa Usaama kana ka fuudhu ta'e Rasuulli ka fuudhu Hasanillee ka ol fuudhu ta'e jee duuba isaan ijoollee fayaquulu ka juu ta'e yaa Allah isaan kana lamaan naa jaaladhu. Ani isaan lamaan nin jaaladha yaa Rabbi ati naaf jaaladhu jeet akkana du'aa'i godhaaf jee duuba. An Abi Darda an Hafsata anna nabiyya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allaha qaala lahaa isiidhaan ni jee jee duuba Abdallaahiin kun gaa Abdallah ilma Umar kana baana gurbaa gaariidhaa jee ofii riwaayatin ni'ma rajulu Gaaridha Abdallahi law kaana yusalli leyla je gaa duuba osoo halkan faa leyli dhaabbate Abdallahin silaa waa gurbaa gaariidha je law kaana yusalli billeyli qaala Saalimun mawlaa fakaana Abdullahin ba'da dhalika laa yanaamu min alleyli halkan hin rafu Abdallahin illaa qaliilan waa xiqqo malee wa balaqa min al'umri 86 86 geete amata hageellee inni halkan numa dhaabbatee salaataa. Muxawwalan fi fadli man ta'arra min al-layli jechuudha. Waan halkan dhaabbatuun san guyyaa faa namarra fidatan inni akka Abdallah ibnu Amrii sanitti maal jette duuba an Abi Dardaa'i. Uwaymir ibnu Zaydi gurbaa jedhaniin kana gaa Abi Dardaa jechuun beekamaa isarraa insi odeeysa. Annahu Uwaymiriin kun jee duuba ni taa'e jee duuba ilaa jambihi gara moggaa Abi Dardaa'i kana gaa gara moggaa isaa taa'e jee duuba. Gara moggaa Abi Dardaa'i kanaa ghulaamun, mucaan tokko, ismuhu Alqamatu ibnu Qaysi jeniin. Alqamaa ibnu Qaysi kan jedhamu gaariidha. Masgida tokko keessatti wajjiin taa'e jee duuba. Shaamitti masgida tokko keessatti gaa moggaa gartee Abi Dardaa'i kanaa mucaan tokko taa'e. Wakaana ni ta'e inni kun jee duuba. Dhugumatti kaje'ee jiru ta'e jee duuba. Dhaalika rajul inda dukhuulil masjidi. Gurbaa santu bakka masgida seenutti ji'e. Allaahumma yassir lii yaa Rabbi naa laaffisi yaa Allah naa laaffisi jaliisan saalihan taa'aa gaarii tokko har'a nama gaarii wajji taa'u tokko yaa Rabbi naa qaddarii ji'ee kadhatee jira laal mucaan. Abu Dardaa inni jee duuba mimman anta aboo ati warra eessaati eenyu ati warra eessaati jeen. Qaala ni jee duuba ani immoo warra Kuufaati jee duuba Abi Dardaa ni jee duuba hin taane saboo isin keessatti saahibu sirri saahibni iccitiidhaa san hin taane jee duuba alladhii inni sanuu laa ya'lamu keessa kana hin beeyne jee duuba gaa'ee isa malee gaa keessa kana hin beeyne haala munaafiqaa kana kan beeku sani saahibtichi sirriidhaa san isin keessatti hin taane alladhii laa ya'lamuhu Inni sanuu kan isa san hin beekne ghayruhu namni isa malee jiru min ma'rifatil munaafiqiin mallattoo munaafiqaa maqaa isaaniitiin ka beeku ka isa malee namni waan san hin beekne. Isin keessa hin jiru. Kaana Umar radiyallahu ta'ala anhu idhaa maata ahadun tabi'a Huzeyfata fa in salla alaa janaazati salla alayha. Umar ilma Khaxxaab kuni Huzeyfa jala deeme jedha kan mataa buusee guddummaan kun. Yoo namni tokko du'e yoo Huzeyfaa nama san irra salaate irra salaate jedhe. Yoo Huzeyfaan hin salaatin hin salaatu. Maaliif akkas? Rasuulaatu iccitii itti himaa ture Huzeyfaa kana. Munaafiqni warra akkanaati. Abaluun kun munaafiqa, abalu munaafiqa, abalu. Ka munaafiqa ta'e sana ni dhiisaa mira innis ni dhiisa. Kan inni irra salaate jala deeme irra salaate. Ajaa'iba Allahaati. Saahibtichi sirrii kun isin keessa hin jiru Usaamaan kun ja'an duuba. Huzeyfatti baanu jira. Ni je'e duuba. Alqamaa ja'a. Balaa jechuun mucaa Alqamaa jan kulaama sanit je'e. Balaa dhugumatti eenu keessa jira? Qaala ni je'e Nabi Dardaan je'e duuba. Isa isin keessatti hin taane alladhii inni je'e duuba. Ka gartee Allaahn isa tiiyse san alaa lisaani nabiyyihi Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin arraba nabiyyii isaatirratti inni Allaahn isa tiiyse san isin wajjin hin taane sheyxaanarraa ka isa tiiyse san je'e duuba. Ammaar kanatti baanuudha jira waan kana keessatti gaa hoggaa dubbatu qaala ni je'e duuba eeyyeen ta'ee jira. Ni jee duuba isin keessatti hin taane jee duuba saahibni isi waa kaasan Abdallaa Masuud baana maal jette duuba awissiraare jechuun yookaanu saahibni sirriidha ka iccitii rasuullitti himatu san isin keessatti hin taane balaa eenu keessatti tahee jeen gurbaan qaala ni jee duuba abiddardaa'in alqamaan keeyfa Mee akkami kaan akkamitti kaan Abdullaahi tee Abdallaa ilma Masuud mee akkamitti tee jee duuba yaqra'u ka qara'u mee akkamitti mee haala kami qara'a inni hoggaa qara'u walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa walleyli idaa yaghshaa kana akkami qara'a mee wannahaari idaa tajallaa suuraa kana hoggaa oofu mee haala kamiin oofaa jeen halkan hoggaa dukkanaa'e kakadhe guyyaa hoggaanii fi ibsisan kakadhe jaame qaala alqamaan ni jee duuba wazzakari wal unsa akkana qaraa jeen mee akkami qaraan amma nuti wallayli idhaa yaghsha wamaa khalaqa azzakara wal unsa annaa mira nuti wazzakari wal unsa qaraa jee Abdallah ibn Mas'ud Umar Abdallah wamaa khalaqa azzakara wal unsa kanaatu duubaan dhufe laal Aanni dura akka itti bu'e akkasani wazzakari wal unsaa kana. Inni rasuula irraan akkasi qara'ee an kanan jijjiiruu jeeti wazzakari wal unsa xoofu jira laa. Dubbiin bakka sani gaa. Kanaaf jecha isa gaafachu jira. Qaala Abi Dardaa inni jee duuba waan deemne bii jechuun gaariidha. Natti gartee ammallee dhugaadha haasa'u irraan deemne warri Shaam kun jechuudha. Warri Shaam kun akkana gaari natti saahibuu irraan deemne natti haasawanii dhufanii natti saahibuu irraan deemne haawulaa warri Shaam kun hattaa kaaduu hanga dhiyaatanitti jee duuba yastazilluun nama cuceessuudhatti hanga dhiyaatan takkatti jee duuba wahirraa kanin isa sanuu dhagee jee duuba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaa Allaatirraa waan inni duraan dhageessan isarraa nama cuceessutti hanga dhiyaatan takkatti woo qawlu wadhakari wal unsaa kana bighayri wamaa khalaqa dhakara wal unsaa dhiise almutawaatira biisbaatihaa mutawaatirri qaraati ka dhufe hore wamaa khalaqa dhakara wal unsaa kana laakinnaa lam tablughaa jechuun isa kana hin geenye laala man hin dhageenye laa duraan faqtasara alaa gartee maa sami'ahu sami'aa waan dhagee kanarra gabaabbateetuma dubbii akkasitti oofa jee duuba. Nasakhamte gaa san amma ta dursan jaran hin geenye ittin dhaqqabin wamaa khalaqa dhakaraan wadhakari wal unsaa jedhan jechuudha.